Fayyaa ashamaa hordoftoota kiyya nagaan isiniif haa ta'u akkam fayyaa keessanii jirtu. Har'aa kunoo bareedaa waan ta'e isinii qabadhee dhufeen jira. Hordoftoonni kiyyaa warri chaanaalii kiyyaa haaraa taata nooru baga nagaan dhuftan warri nafaana turtan immoo turtiin keessan ammallee ana wajjin haa ta'u jecha baga bara haaraa bara 2015 jala bultiitiin isin gahe. Okay, bara 2015 kana nuti gaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti mana madaamni keessa yoo jiraanneyyuu akkamittiin rifeensa keenya osoo mana namaan dhaqiin ayyaana osoo qusqus jenneen ooliin kunoo rifeensa keenya already kunoo amma miiceen ka'e bishaan qabaajiidhaadha duubnisa. Kunoo ilaalaa haala kanaan rifeensa keenya mana keessatti ofii kiyyaan hojjetadhee isin argisiisaa. Hundumti keessan waan mana qabdan mana namaa hin deeminaa abadan. Kanaafiyyuu amma rifeensa kiyyaa sirreeffadheetiin nan isinii argisiisaa isiniin jedhaa. Kuni istishaawariidha. Istishawarii namoonni baay'een beektu isiniin jedhaa. Kun immoo isatti tokkofatani'a. Kuni istireetii isa godhudha. Online marraa bibbitadhee isinitti argisiisee jira kanaan dura. Kunoo online irraa bitee jira. Yeroo hundumaa yeroo akkas ayyaana waan tokko mana kiyya keessatti itti fayyadamu jechuudha. Inni kun immoo istishaawariidha. Kunoo isas online marraa haala kanaan bitadhee hundi keessan inni beektu. Kunoo haala kanaan itti fayyadamnaa mana namaa dhaqnu naman kajeelluu birriin baasnu. Kunoo infilla rifeensa keenya gogsuuf bishaan isa qabu kana bishaan isa irraa gogsuuf baay'ee bishaan qaba. Bishaan isa irraa gogsuuf kanan nu fayyada. Akkaataa ani itti fayyadamu na hordofaa wajjumaan ilaalaa isiniin jedha jaallatamtoota kiyya. Kunoo amma yeroo argitanii haala kanaanii lamattiin hiraa. Nuti kana booddee mana namaa dhaqnu abadeen manuma keenya keessatti hojjetannaa, manuma keenya keessatti sirreeffannaa. Yoo dhahanna ta'ee yoo waan fe'e ta'ee mana namaa birrii meeqa dirhama meeqa riyaala meeqa baasuu keenyarraa manuma keenyatti haala bareedaa ta'een akkasittiin hojjetannaa isiniin jedha. Isa kanas akkanumaan adda baasnaa maaliif bishaan waan qabuuf dirqama sirriitti gogsuu qabnaa jechuudha. Egaa akkas goonee kana finnee asitti qabsiisa. Amma nuti mana namaa dhaquun tasumallee hin barbaachisu. Istishaawariin tokkoffaa toshee nu gogsuu fi lammaffaa immoo yeroo filannu yeroo kushkush walitti jedhu haala bareedaa ta'een wal nu gadhiisisaa. Yoo ibidda isaa itti baay'isuu isaa tokkorra godhattu lamarra godhattu haga ho'isasaa. Kunoo amma yoo akkas gootan safiisaa jechuudha. Kinoo haala kanaan akkasittiin akka inni wal isinii gadhiisu yookiin immoo isinii goguuf istishawarii aan dursitanii lallaaffisuu qabdu. Maaliif yeroo tokkostan daddafee isinii sirrataa akkasumas immoo bishaaniin godhatu daddaftanii xumuruu dandeessu. Kunoo haala kanaan
amma sila qabrarri jedhee fi bishaan qabaa amma yeroo filtu yeroo hafee akka ajaa'ibaa kanatti wal gadhiisaa bakka amma kunoo isa karaa asiinitti darbee nan isin argisiisaa isiniin jedha jaalatamtoota kiyya. Baay'ee salphaa akka ta'e mana keenya keessatti kan hojjetannudha. Hundumti keessan haala kanaan mana keessanitti online irraa bitattanii akka barbaadanitti hojjetachuu dandeessu jechuudha. Kunoo haala kanaan akkasitti erga filtanii gogsitanii haala akkasitti isinii bareedee amma gogeeraa yoo tokkosnee waan tokkollee rakkoo tokkoon qabu nu lallaafeera goggogeera istishaawariidhaan akkuma mushixii yookiin immoo filaatiin filannu akka nu lallaafuuf jecha kanii istishaawariitti goonuu jechuudha. Miiccattanii kaatanii yeroo hundumaa erga miiccanii kaatanii yoo akkas gootanii dhiistanis bareedaadha. Amma egaa ani akkuma isiniin jedhee tokko seetiin isin argisiisuu barbaadee jira. Akkuma silaatti karaa gar-tokkoon nan jalqabaa jechuudha. Amma kunoo isa kanas haala kanaanii kun akkasitti jalarraa akkasitti tokko tokkoon qaqallisnee haala itti babbareeddachuu barbaannuuni hojjetanna. Kunoo egaa akkasitti qaqallisnee yoo goone bareedaadha. Kunoo haala kanaan akkasittiin kanammoo akkasuma ibidda isaa xiqqeeffachuu dandeessu, guddisuu dandeessu. Haala rifeensa keessan garmalee jabaataa yookiin immoo laafaa ta'uu ni danda'a. Laafaa yoo ta'e 1 fi 2 irra godhachuu dandeessu. Jabaataa yoo ta'e immoo kunoo asumarraa yeroo tuttuqxan sadarkaa step 1, step 2, step 3 jedhee isinii adeema waan ta'eef amma kunoo yeroo tokkosu ani badaa step 2 irraan godheeraa 3ffaa irraan barbaadu maaliif garmalee gubaasaa miti. Yaa'u manuma keessatti bes akkasumatti bara haaraa qushus jenneen oolu isa jedhamuuf malee iddoo naquun qabu manaan bahu iddoo tokkollee nam tokkollee arguu hin danda'u. Kunoo haala kanaa mana keenya keessatti hundi keenyillee nama tokko osoo hin gabbariin haala kanaa sirreeffanna. Nam tokkollee nama tokko gabbaruu hin dhaqu. Yaa obboloota kiyya manni nama waan baay'ee nama barsiisaa. Biyyi ormaa waan baay'ee nama barsiisaa. Baga dhufnee waa baay'ee barannee jirraa. Naa otoo biyya keenya jiraannee yoona kanallee baruu dhiisuu ni dandeenya. Baruu ni barra garuu akka asiitti kunoo haala kanaan ibsaa gahaa arganne akkasumas immoo bakka wanti piroosesii ulaagaalee nu guutamee hin argannu jechuudha. Saniif iyyuu gaanuti biyya kanatti ogummaa baay'een badhaaneerra. Ogummaa ajaa'ibaatiin badhaanee jirra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ogummaa kanaa kan nuuf kenne isaa egaa nam tokko immoo ogummaa qabutti fayyadamuun immoo dirqama dhala namaati. Isa kanaafi wanta tokko manuma keessan keessatti shaakala. Manuma keessan keessatti wanti tokkitteen man namaa dhaquun barbaadiina hin yaaliina. Wanta namni tokko godhuma yaalaasinis yommuu laazim amani beekee yaani perfect beekee osoo hin taane waan beeku tokko isiniif hiruun barbaada. Waan beekni tokko immoo isinirraa barachuu nan barbaada. Kana isiniin jedha. Kanaafi nam tokkollee ani kanan beeku yooman kana godhaa jettanii mooraalin kutiina. Akkasumatti manuma keenya keessatti haala kanaan bareeduu dandeenya isiniin jedha. Namni kamillee ogummaa isaatti fayyadamuu qaba. Kunoo
asirra gahee jira. Viidiyoo kutee kanan waraabu akka viidiyoon isinitti hin dheeranneefidha. Viidiyoo yoo isinitti dheerate mooraalii ilaaluullee dhiisuu ni dandeessu. Sababa kanaaf kunoo haala kanaan anamma garmalee laxxi gochuu hin barbaanne garuu shalab godhee lallaafaasaa barbaade waan ta'eef lallaaffisadha. Garmalee guggubuun barbaanne jedhee durumaan isinitti himeera. Haala kanaan mana keessan keessa teessanii yeroo gurfaa keessanitti galtan daqiiqaa keessatti otoo teessanii taphattanii haala kanaan ofii keessan jechuudha. Namni tokko waa tokko yeroo namatti argisiisu beekee perfeektii ta'ee miti garuu warri laalaalaalannaa waan namni tokko go'uu qabnaa. Nuti dubartoonni already ogeettiidha. Ogeessa barbaannu jechuudha already. Ogeessa mataan keenyiyyuu nuti ogeettii waan taaneef ogeessa mataa immoo maal gochuu barbaannare? Isa kanaaf obboloota koo manuma keessanitti akka ogeessa ogeettii hundi keessanillee akka nama tokkotti of dandeenye boru biyya keenya keessatti illee gallee waa tokko hojjennee bu'aa buusuu dandeenya. Akkasumas immoo bu'aa buusuu yoo baanne fakkeenya namaaf taanee dhaloota dhufuuf fakkeenya taanee darbuu qabna. Namni tokko kan uumamee gufuu ta'ee dhaabatee hafaaf otoo hin taane alatee biyya lafaarratti immoo waa dhalootaaf buusee darbuu qaba. Dhaloonni boodarraa ol biqilan, dhaloonni boodarraa nu ilaalan immoo nurraa waa barachuu danda'u. Isa jedhamuufidha malee namoonni baay'een keessan irra caalaatti kan beekumsa guddaa qabdan jirtu garuu baatanii dubbachuu isa kana sodaattu. Maali nuti ijoolleen Oromoo keessumaa maaf hin dubbannu, maaf hin baanu akka warra kaanii, maaf akka warra kaanii baanee himachuu, dubbachuu, falmachuu, waan hundumaa hojjechuu maaf hin dandeenyu? Warra kaan mee ilaala. Miidiyaa irra namni dhibame hin jiru. Xinnaan guddaan wal jabeessu. Ayizoo waliin jedhu, bahii waliin jedhu, atis bahii isinis bornuuf dubbatta waliin jedhu. Warri kun ogeessitoodha. Kanaafiyyuu nutis nama tokko gadi miti, nuyi ogeessa taane dhaloota keenya barsiisuu qabna isiniin jedha. Kunoo haala kanaan karaa isinii xumureen jira. Kunoo mana keenya keessatti baasii tokko malee ofii kootiin of bareechee jira. Kunoo kana ilaalaa. Bulawwan kiyyaa boru isinillee haala kanaan rifeensa keessanii baay'ee naa dheeratee jira. Yeroon lamaan isaa sirreessi immoo ol ka'ee isinitti argisiisa. Baay'ee dheerateera jedhee yaada. Kunis keessa jira. Haadha shurrubbaa ta'uunis kanumadha. Isiniin jedha akkuma isa karaa asiinii kana erga kana akkas goonee karaa asiinis haaluma kanaan xumurra. Hordoftoota kiyyaa kunoo haala kanaan xumuradhee jira isiniin jedha. Kunoo kana fakkaatee jira. Shurrubbaan kiyyaa amma kunoo haala kanaan isinitti argisiisa. Mana keenya keessatti baqa haala kanaan yoo godhanne gahaadha. Kun bareedaadha, gahaadha. Garmalee gubsinu, garmalee tokko waan tokko goonu kunoo haala kanaanii bareechadhee jira. Ani iddoo barbaade deemuu nan danda'a akkasitti jechuudha. Baasii tokko malee kunoo ilaalaa bareedu. Kunoo akkasitti isin argisiisa. Isiniin jedha yoo barbaadan immoo kunoo asirraan haala kanaan akkasittiin aswaan bichaa fidachuu ni dandeessu. Akkasittiin baay'ee bareeda. Isiniin jedha noo an akkasittiin itti bareedee jira. Kunoo akkasitti gara tokkotti haala bareedaa yoo asiin akkasitti dhiistanii jechuudha. Kunoo asiin haaluma kanaan akkasitti dhiistu kalas gara tokkotti qabattanii waaw
durba bareedduu tokko taatu durba bareedduu ajaa'ibaa tokko taatu isiniin jedha jaallatamtoota kiyya manuma keenya keessatti malee baasii tokko hin baasnu wanta nuti baasnu tokkollee hin jiru haala kanaan gaafa wayyaa bareedaa bakka istaayilii hedduu godhannee qilleensatti baane immoo kanaa ol bareedu dandeenya isiniin jedha ana baay'ee natti tolee jira dhugaadha akkasittiin ofii kiyyaa hojjetadhee bakka baasii tokkollee waan an baasee hin qabu inna obboloota kiyyaa warri viidiyoon kiyya isinitti tole immoo like share subscribe gochuuni na hordofaa ammallee isiniin jedha jaallatamtoota kiyyaa turtiin keessan haga yoonaa kenna wajjiniin turtan isin galateeffadhaa galatooma haga turtii biraan walitti deebinutti ciao isiniin jaaladhaa maasalaama